Maqaa mana murtii daalachaatti namni viidiyoo tana sheerin goone ceer bela gaharree haa ba'u. Gaarii nyaatee gaarii uffatee gaarii hafatee awwalloodha jiru hawalloon gargaarre wallattaa'ee haa hafu. Mawwaacoo fi magabbariyaa beeta kiristaanii walitti sabasabanii Dubaay fi Ameerikaa deemanii ተፈራገጡፍ ተስናነውን አሱመት ያፈጀች ወንቲ ነው ወልገነፍ ወሂቲ ማንጀኔ ሲትና ከነቲ ስቢያኔ እንደቻኔ አኒስ ኮንጅራጣ ትስኬ ጅራጣ ማልቹ በርባድላታ ጋፈነቲ ቶሌ ጋፈናፍ ቀጄሌ ማሊፍ ዲኛጣ ጉደቴ ተሰነ ጫልታ ጀመሬ ያልቅሴ ኢልሞ ቀነኒ ጀመሬ ያብሊሌ ኦፊን ሐወኒ kan argaaf si araadani kan gurmuuf si barbaadani dachaadha jechuudha bakka kanatti jamare beeka akkan si jaalle ammoo jamare simboo kan keemmachaa inamoo imaltuu imaluun dhibee waan addaa galata waaqaa restee ofitti nidhiin gaadii kophee gaariin qabuum jiruun namaa gadi gaafa waa'ee kophee asoftu kan miila hin qabne yaadi. Mana murtii daalachaatti namni viidiyoo tana sheerin goone ceer bela gaharree haa ba'u. Gaarii nyaatee gaarii uffatee gaarii hafatee awwalloodha jiru hawalloon gargaarre wallattaa'ee haa hafu. Oromoo ta'ee ka Oromoof hin hadoonne qaamni irratti haa hadootu. Diina Oromoo naannessu diina Oromoo ajjeesu bakka irraan deebine rabbi isa hageessu. Bamana murtii daalachaa simna manfas warenyaa sharrenyaa miqanyaa kaagaraachuu tufa. Waraash afraash diqaalaa leebaa kaagaraachuu yitfa. Kun mana murtii daalachaati. Sagantaan teenya guyyaa har'aa mana murtii daalachaa irratti xissii qaban keessaa waldaalee Oromoo akkasuma dhaabbilee Oromooti. Dhaabbilee Oromoo kanneen akka Bilxiginnaa, Aabaa'oo, Kaafaa'oo fi Baabaa'oo dabalatee hawaasa Oromoo fayyadu yoo isiniin barbaachifne qilee laga harree seena. Himata lammaffaa irra jiru waldaalee Oromooti. Nama gargaaruuf nama ta'uun gaadha akkuma jedhamu Oromoo gargaaruuf Oromoo ta'uun gaadha jedha manni murtii daalachaa. Waldaalee Oromoo kanneen akka Sikkoo Mandoo, Afran Qalloo, Waldaa Furaa Galaan, Waldaa Maccaatu Lama, Waldaa Shanan Gibee eessa jirtan yoo naftan ta'e hirriiba gaariin isinii hawwa. Barcuma irraa walii kaan malee dhugaa irraa waliin kaan dhugaa walitti himna taanaan dhugaan dhugaadha kijibni kijiba waldaalee shanan malakkaa kun osoo miliyoona kudhan ifirratti murteessitani Oromoon arga rakkatti itti yaada hirriibaa kay lafa afaan gurmurra kaatee uffata aadaa uffattee ani walloodha jechuun walloodha faayidaa takkan qabu kay lafa heelo ni dhagama lafaa kay isin baana mataa dhagaa gootee barcaa kulla kay lafa waan qabdurraa soomanii walloon gargaare waan qabdurraa soomanii wallaggaan gargaare waan qabdurraa soomanii cinaaksan gargaare kay lafa rafaa jirta dammaa qobboleessa. Yookaan hirriba dhuman qabne sirratti hafee ona baarsaa doose mana doosetti xissiin golbame nagaatti. Rakkoon gama daangaatiin too jiru kun isin irraa furamuu qaba. Harkitanii Oromoon biyya isaarratti abbaa ta'uu qaba. Ajjeechaan Oromoo irraa dhaabbachuu qaba. Oromoon biyya qabatu illee ajjeechaan dhaabbachaa hin jiru. Nurraa dhaabbachuu qaba kunis. Adurreen adii isaa taatu gurraatti wanti isii irraa eegamu hantuuta qabudha. Tabarbaadde haa taatu nuti kabarbaannu kana jechuudha. Yeroo kanatti Oromoo kamuu irraa kabarbaannu wal dura deemuudha malee wal dura deemuu miti. Nafsa gadaayin gojjamee dimbarii tashagaaggaree nafsa abbaatii Oromoo ta'uun isaa ilmi ta'ee hafee jechaadha. Kanaaf bichaa miti. Kana booda mawwaacoo fi magabbariyaa beeta kiristaanii walitti sabasabanii Dubaay fi Ameerikaa deemanii ተፈራገጡፍ ተስናነውን አሱመት ያፈጀቹዳ ከነቦዳ ዘለሉን እንጅሩ ህዝብን ከኛ ቋንቋ ሳቲና ገለገለሜ ባህል ሳቲና ሸበረቄ ቢየሳረት አከበረሜ ዋቃ ሳቴፍሞ ምስጋና አቀረባ ጅራታ የቻለ ህዝብ ከኛ ማረኩን በጣም ያስደሳችዳ በጣም ጥሩዳ ህዝብን ከኛሞ ጉዳይ ከና አካ እንቅፋትን ነጋጠብኔ አቦታ ከኛ ወሊን ወልደገፍተኒ አይነ ቁራኛ ዳነ ተከታተሉ ቀብዱ ወርሞ ዋንከነ ተቃወማ ጅርተን ተስፋ ከሰን ሙራ ማሊፍ ሰተኒ ነብሪ ገን ቀበኒ ቃብናኒ ገድ እንዲሰኒ ጀዳ ወሮሞኒ ከነረት ቀልዲም በኮ ኤጋ ወሮሚያነ ለማንሸቲና ከበረምቴ ደገፈምቴ በለጸግዴ ለመለምቴ ዘላለም ያመ ዘላለም ይጅራቴ ገለቶማ አመሰግናለሁ ሱመርቲ ፍሬንዶኒቲያ ሱመርቲ ፍሬንዶኒቲያ ጃራ ሶጉብ ጀዴ በሄቢያ enu manga fadde nargaiya ekunoti wala garre idda firendoti assalamu alaikum firendoti assalamu akamati mali fulge tarre kararati wanti nu walgene fawahiti
manjenne sittinna kanatti biyyaanin dachaane manatti barbaaduudhaaf deemnaanu chiikoti kaman argineyyuu bilaashatti buqqachooftee dhumtee teenna luitti atiin salaattalle yoo maraatu mee rabbiinu kadhoo akka yaatu mee rabbii golee nuu haa baasu amiin ofumaa tuttuqee nuu haa kaasu amiin ammumaa asumaan asaayaas amiin kanu diddee jinniin haadhamaas amiin dhiitii jaraa qabee haa tarsaas amiin jinniin fayyaan qabne olaa dhiitu akka lamuufumaan nu qaasitu Silaa anis koon jiraadha atis kee jiraatta. Maal jechuu barbaadde laata? Gaafa natti tole gaafa naaf qajeele maaliif hidhii nyaatta? Guddatteeta sana caalta. Sababan guddadheefate ni xiqqaatta? Atumti maaf naan qixxaatta? Waaqarraa kennama hoo carraan dhala nama? Maal jechuu barbaadde ree amma? Kan keerraa irratee anaaf dabalama? Lakki narraan irratu homaa. Bakka kiyya teessa? Marga kiyya dheedda? Ansuman caaluu barbaada. Gammachuu fi kee caalaa gadda koo maaf eegda? Gammachuu keetu anaaf gadda. Dhakki obboleessa koo, obboleessa qaalii? Jireenya gabaabduuf wal sakaaluun maalii? Si'ichuun si gugguba taa'iituma na laali. Maaf jaalala dhiifnee jibbaaf wal kajeellaa? Wal malee bareennaa? Wal malee qajeellaa? Salaamu alaikum. Sirba yedduu kana jechuudha akka waan sirbi wayita akka dhagahameen beenetti nama biratti jaallatame ittis bohaaramaa ittiinis bohamaa jiru reakshinii isaa walumaan laalla jechuudha. Sirbi kun ergaa maalii of keessaa qaba maaliif nama biratti jaallatame jechuu osoo hin darbiniin dursa jechuudha walaloo isaa guutuu akkanatti qabadhee isin dhiyeetiin jira iddee tokko illee naqna. Jamaree yaa liqqisee ilmoo qananii jamaree yaa bilillee ofiin hawwanii kan argaaf si araadanii kan gurmuuf si barbaadanii dachaadha jechuudha bakka kanatti. Jamaree beekaa akkan si jaalle ammoo jamaree simboo kan keemmachaa'e namoo imaltuu imaluun dhibee si argee si darbuun cime dachaadha jechuudha bakka kanattis. Si jaallachuun jibbina jibba fedhee jamaree akkan kaleessa ta'een arra sodaadhe malee takkaa lamaa miti koo daddabalee tan cabee irraanfachuu na didee garaa kadhee tan dhabee akkam godhuree jamaree koo ofiin ijibbaadhe sittii qafedhee jamaree koo amanuun sodaadhe dachaadha jechuudha bakka kanattis walaloon kun sirraa hiquuf ati nama namaan adda rabbi faahe sittii hiquuf ana nama namaan sagal mammadaa'e as jidduudha hiramte qalbiin koo namni yoomiyyuu waan ofiin barbaade dhabaa fedhus dhiisus waan hireen qabaatte qabaa dachaadha jechuudha bakka kanattis wantin oolle waan hin oolle yoomillee yoo waliin nu fedhe waan hin oolle yoo firooma keenya fedhe waan hin oolle fira ta'uun waan hin oolle yoo olii waliin nu fedhe waan hin oolle yoo ormooma keenya fedhes waan hin oolle orma ta'uun waan hin oolle rakkoo koo rakkoo gameessa harkaana qabu kan waanan arge naaf hubachuun dhabu sinii galee yoon jaalala jiiles an dhugaan qababee jamaree dawaan dhibee fudhetu natti dibee dabalee akkam godhuree jamaree koo ofan ijibbaadhe dachaadha jechuudha bakka kanatti sittii quus waan warri ittiin si jajuun ilaale si hin beekne waan bor ittiin si himuun wallaale tanas taatu sanas taatu takka waan hin oolle wantin oolle waan hin oolle jedha kee'ol nagaasaati sirbi kun haaraadha jechuus haaraa yeroo jalqabaatiif isaaf jechuufis osoo hin taane duraanis sirba tokko kana caaluu fakkaatu gadhiisee naan kana caaluuti jedhame namoonni jala hatanii gadhiisanii ergaan kun kan dabarsu jechuudha nama jaallatee dhabee jechuudha wallolee jaalala haaraa jaallachuuf akka dhabee keessaa fugaa diyaaspooraan kun dhiiras ta'e dubartiis ta'e yeroo 5-6 wal janajjananii wal gubanee yeroo meeqa jaalalaa wal gubanee jedhumaaf jechuudha keessa bu'ee sababni ittiin jaallatame tokkoffaan kana jechuudha. Inni lammaffaan ammoo walaloon isaatii fi jeedaloon isaallee baay'ee bareeda. Inni akka sadaffaatti immoo sababa inni jaallatameef kaa'u sirbumti afaan oromootiif sirbi jaalalaa namni ittiin bohaaru erga dhaga'uu dhabne qaata ture. Namni sirba siyaasaa malee jechuudha. Sirba akkana artistoonni oromoo irratti baasuu erga dhiisanii ture. Kanaaf jaallatamee uummata hedduu biratti ittiin bohamaas ittiin bohaaramaas jira jechuudha. Wayyee. Itti fuftee kan caalu argachuu feetaa waan addaa. Maal kana shakkii qabdaa? Yoos isa akka keerra jiruuf galateeffachuu qabda. Rabbiin maal naaf kenname waan addaa? Galata waaqaa irristee ofitti hidhiin gaadii. Kophee gaariin qabuum jiruun namaa gadi. Gaafa waa'ee kophee haasoftu kan miila hin qabne yaadi. Konkolaataa fa'aa bitachuuf homaan qabu abdii.
Atotuu fayyaa kee jirtu kanan dhabe sanan dhabe jettee komii mataa si jiisa. Yoon hin qabne maal abdaddeen ciisaa? Kumaatamni meeqammoo dhibeen fayyineen qabame hospitaala ciciisa. Innis garuu dubbii rakkisaa. Maal irree mallisaa? Fayyaa taanaan nan beeka bakka yaade akkan ga'u kan fayyaa naaf kennite galanni siif haa ta'u jedhi galateeffadhu. Eessaa kaatees akka geesses madaalarra of kaa'i. Kan dhabde gaafa lakkooftu kan argattes lakkaa'i.